Hammaan isaati. Ati gidduutu ni jetta. Qaama itti waraabde. Ati bar bikkoo namni ilaaluu laal qaama duraanii. Nagina qofa kan ibsa. Awwa dhiisi gaasha. Yoo ibsi gaan akkana naatti nama jaalala. Awwa bare. Eegee isaan seenanirraa eegalee ilaa amma bakka humni barnoota waan jibbisiisee bakka amma. Nama baroo wallahi isaanii jettan dhufa malee barumsaa dhufu waan. Awwa dhiisi. Barachuun hin fedhu, Nagalaan isaan deemuun jiraachuu gawaa danda'u. bakka waan isaa. Saayibii adda baanaa taa'ee gaana. Awwa gaala. Yoo karaa kana deemte adda baanaa baanaa. Amma namni isaan dhoofsa deemee bakka tabiraa ijaan qabdu. Bakka ati ilaallataa ni qorra koon qabu. Awwa dhiisi. Awwa. Kanarraan kana barisaan jiraatu ijoollee kan durumaan taa'u ta'a. Duraanii. Ee biraan taa'u Ammoo wallahi haasofsiisaan. Ananneen biraa taa'uu qabu gaa bikka tana yoo na caalte malee bikka biraatti waan takka nan caalte. Gata daa barate saayiba kayya. Bakka kun deemgaa bakka mana seenaa. Wallahi dhiisu dhugaas jechuudha. Ishii sana dhiisu waan. Amma adii walitti himnaan Eh. bakka taan narraa fiti gaa nafaan ittiin qabu wanti dureen isiitan egaa wanti isii narraa fiti. Bakka taan asirraa bitaa taan narra dhiisin. Waan barnootaa bakka. Taan takka narra dhiisan asirraa bitaan. Eh? Hai maaksii fidattee? Oh, maaksii hin taatu hin danda'an ta'e. Maaksii fidattee? Nah, ya dari yang ini. Oo maaksii. Barsaan yoo barsaan nu baasuun oolu warra. Barsiisaa wanna ta'aa barsiisaa nu dhiisuu hin ta'u beete. Ati yeroo har'aa kana an duraanuu barumsa ajaan qabu beete barachuun fadhu an duraanuu. Bakka. Mucii mata nyaachaa dura yeroo isaa dhufuu illee fadhu hin gayyaan akka Bakka likki oo likki. Wallahi. Okolee ija fuulaa, onnetee bani huulaa, ijji toosu marguu. Ee barnootuma qofa hordofan. Akkam. Har'a asumaanis kennan taa'umaan duraa. Itti keessus maaliin miti waan akkan dubbatin qofa. Maali ni haasofnaan barsaan jiru kan barsaan jira ni haasofnaan. Lakkii waan takka dubbisuu irra jira si haasa'uu irra. Maali? Haasa'uurraa. Oo isii taanaan. Naannoo jira. Ittiin migaa waan ittiin migaa. Ittiin migaa. Akkamidha? Barsaan ni dura tinggal ni haasofnaan barsaan feo. Ara barsaan dhufu jira. Barsaan moo achi olii gakkeera. Egaa. Barsaan. Akkam bultan barattoota? Ta'u. Nama ta'u lakkaa. Oo. Maal fedhe kan qabatanii qabu? Maaksii. Maaksi maal? Eh? Barsaa irraa balleessu. Wanni kanaan jiru. Iddoo maaksii faalaa barsaa. Sooftii ni qabna gama kan waabdinaa dhufu qabanaa. Kan mana tu kat ni? Ini kalau hujan tu, corona kami kan mampu. Orang orang mali ni. Mali sinu maksi nak di mana? Oh, kau tu apa yang kau? Maaf ini kau. Ah, bukan satu nama. Dan ni berapa nak ni? Barsiisaa. Nuti warra jiraniin giziyaatti hin jirre ijoolleen tun. Hai, bu, izin barat tu betul merabbani mana betul? Ay barsaa jiraatu. Ya rumah sih, ya rumah mana kasih den? Laki. Iya rumah aku ni besar. Rumah enggak ada mana itu benar. Mal gavi mati. Oh, kabar nu apa itu namanya? Barsaa ta'a. Besar di sini. Dia tahu, dia mana dia? Ya sih. Malu. Yoo ija na baasuu hin dandeessu kun. Barsaa. Qoy barachuu as dhufne walumaa wajjin haasa'uuf as dhufne. Barachuu. Bakka akka ijoolleen baan isin maal nu gargaaru? Kun hin taatu. dhaabanii suma fiila deeyanii jaala. Isin jabaadhaa baradhaa. Tasaanii biraatti ni jira. Mucayyoon tun diddee jirti nurraatti dhufe. Diddee ni gartuu jeeni diddee diddee jirti. Diddee wallaahi. Amma barnooti akkas mara dhaabbataati. Ijoollee kana yoo isin haa naa hojii galtanii yoo isaan boru isinitti deebi'an wal qaraatii mana irraa ari'an. Akka amma waan akka hin galu. Sababaa keessaniif barnoota dhabnee miti. Sababaa keessaniif barnoota dhabnee Garaan wal jaalatu wal yaadata yookaan wal arguu dhabdee goota ijjiis karaa sagal mimilata gurris waanuma kee dhaggeeffata ijjiis karaa sagal mimilata. Maal reefu fara keenya irra duba. Dirqama nuti isin jaalanne sun ijaa soyne isin barsiisan ni maddane. Mana barumsaa keessa waliin jaalatin argee jiraan. Akka obboleeyyanii wal jaaladhaa jedhe. Akka obboleeyyaniitti akka obboleeyyaniitti wal jaalachuun ni jira. Garuu jaalala dhugaatis wal jaalatu ma jiraani. Asitti hin ta'u manni qaraatii mana qaraatii namni takka sammuu takka bicha qaba malee sammuu lama qaba sammuu waan lamatti yaadu ni qaba namni takka. Haa ta'u. Sammuu waan takkaa bicha qaba. Haa ta'u dirqama ammaan tana ati na jaalatte moo hin jaalattuun? Asin jaaladhuun kan hin dhufeen barnoota kiyya bichaadha. Barradhee galee bakka. Amma nan jaala- Kanumaan beeka. Amma nan jaalattuun? Eeyyee. Hayyee dirqama si jaalachisuu ta'a. Dirqama hin qabdu. Yoo inni dirqama si jaalachisuu ni Hin gartaan ta'a. dandeessu dirqama. Ati si jaalattuuni? Mana barnootaa kanaan narraa hafa malee bakka. Barnoota jaalalaatiif dhufne malee Lallaa saayiftii keessa waan jettu dhagaa isin kanaa isinirraa. Akka isin yaada qabee. Hariifummaa miti nuti kan nu erganiif barnoota bichaadha. Ta'oo Ammaan jamaa kanaa dhiisaa baay'ee. Sababa keessanii sanuu kilaasii irraa baanee amma. barnoota nuti duraalee barumsaa dhufne beekte. Duba barumsaa dhufu baattan maaf gandumatti hin hafin haadha abbaa keessa yoo gargaartan su'aa barra qaba. Maaliif isin hojii nuti yoo isin hojii haasofni isin hojii ibsan nenneeti bara. Akkasuma Kun ta'uu hin qabu mana barnootaa keessatti. Maaliif? Namni sammuu barnoota bichaatti yaadu sammuu qulqulluun barnoota Arraaf kana dhiisi eegala. arraaf dhiisi bakka. Guyyaa ullee ammoo. Maaliif karaa kana keessuma jaalanii? Dhiisi isiniin na dhufu kana. Beekadhaa ani isiniineetu hin bakka amma isiniin na dhufu kanarraa. Akkana akkana godhannaan hin taatu. Nuti waan nu godhuu dandeessaniif hin qabdan. Barnootaaf dhufne takka ammoo barnoon manni barnootaa kan biraatis ni jira. Ni beektaa Mana barumsaa biraatii miti finfinnee jijjiirra dhufu jaalana fuuqamu. Tanaasumaa jira. Isinumarraa dhageenye nuti hawaasummaa inumaa agarsaa itti sentanaatti qosuurraa. Saayintistiin keenyaas wallee sammuu akka keessanii kana qabattee deema. Garuu nuti sammuu akkanaa qabanne. Nuti dirqama mana barumsaa. Kabaratee isa geegarreen boo barnoonni dhalaa dhiira jira waan dhageenye kana. Nuti amma nama baratee bakka guddoo dhaqas takka kan agarra hin qabnu. Ka barate isa jira manuma abbaa qabeenyaa keessa karaa deddeemu Sammuu jira. osoo hin feene bari biyya yuunivarsiitii osoo hin feene gadi. Osoo hin feene sanuu intiraansii fa'aa irratti sanuu. Nuti carraa keenya mokkorachuu feena malee karaatti hafne illee mana barnootaa keessa waan hin taane hin galu. Carraa qorannee carraa keenya nuti Yoo carraa isin jalaa gubatee noree. Gubatu gubate gaa rabbi biraa gad dhufee maal godhuu Dirqama. Ammoo isniina kanarraa eegalee isniina. Isaan kun gaa'ee mana jiraniiti isinii mana balayyaa isaanii jiran osoo isaan hin galle itumaa bakka kanarra. Takka tunu. Ay, amma isin kanarraa fuunee tarkaanfii Isinirraa ammarraa galanii isinii yaadaa jiru isaan. Kanaaf beekan kana walitti gala. Himatanii amma. Isin himatan godhanii warratti. Bakka qabnee afaanii. Amma anaa dura godhanii. Waan akka ni gartaa akkaan hin godhu. Allah. Adda baanaa saayibii. Adda baanaan. Eetti buutunya. Hoo ammachuma laalla bakka amma ati adda baanaa. Bakka ani waan qabatarree. Ati harkarra qabi harkarra qabi malee harkarra hin qabnu qaba. Inni duunaa mana akka kan qabnu. Akkasii sun jedhamu dunyaanuu kanaan si. Awoo. Bareeddu. Dhaabbaddaa mee Ijoollee amma dhaabbadhaa. gaafannaa. Dhaabbadhaan kan. Intalo dhaabbame akkam jedhetti sabon talte tuqi. Maalii boontanii ni kasanuu maaqsii kaatanii Sanuu maaqsii kaatanii. maaf firaa baasanii nama baafatan. Baasii irraa. Garre miti maaqsii. Awoo deemne. Awoo dhaabbadhu amma. Dhaabbadhaan qasii dubbachuu gurraan isii yaadameessa. Kara manaa jala geessee yaa. Kana hin dhaqqabnu nu dhiisa. Awoo dhaabbadhaa amma. Karaa mana yaana. Kara manaa jala. Eessa manni bikkitti deemna? Mana keenya gaa'isa deemna. Warra keenya bira yaala. Ayyaa. Amma baasii irraa baasii irraa. Baasiin. Hin baasuu gaddisi. Awoo bakka awoo ammaan booda heddumeessanii jirta wallaahi. Ati amma dubbii goota hin naafne. Madii seenii. Bakka anaa sirree isin bira geessa. Ammaan booda as deebitee si ilaala. Kanaaf waliin gaaraa goonaa. Bakka lakkoofsi naaf itti natti irraa. Isiilee isiniif fida. Isiilee isiniif fida. Kan isaan lachuutu nu kanneen. Murtii official share subscribe godhaa. Chaanaalli kun akka guddatu nu jajjabeessaa isinin jenna. Laayikii sirraan irraanfatinaa waa hedduudhaan nu cinaa dhaabbataa amma gargaarsa cimaa keenaa. Eegalarraa nurraas ilaalinaa daawwattoonni keenya saayibban kiyya kanaas ergaa isaan dabarsan irraa fudhannee xumurraa jechuudha. Murtii official like share subscribe comment godhuu hin dagatinaa. Dhaamsa isin barbaadu waan fakkaata. Diraamaan keenya kan maraatan kun akka teessu abdiin qaba. Nutillee durriyyummaa qabaanneeti miti garuu barattoota yaadne jechi kanaa kun jechuudha wanni kana kun hawaasa keessaa dhabamtu jenneeti kana isinii ibsuu dandeenye. Murtii official like share subscribe godhuu hin dagatinaa. Official Tube like share subscribe comment illee nurraan irraanfatinaa. Yaada keessanis yaada qabnus bakka dogongora qabnus dhiifama nu godhaati yaadaa fi waa hedduun nu cinaa dhaabbadhaa waan haariyaa ta'aniif. Murtii official kana like kana share kana subscribe itti qaqqaba. Murtii official Like share subscribe godhuu hin dagatinaa. Hanga diraamaa biraatiin walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.